Georgia harka fuuna daawwattoota dhaggeeffattoota keenyaa kun bokkuu maltiimiidiyaa. Bokkuu maltiimiidiyaa sagantaa qaanqee shoo torban torbanii keessummaa sadiif qabannee dhufnu har'as keessummaa tokkoon isiniif qaba. Sagantaan keenya OBN afaan Oromoo irratti sanbat duraa galgala keessaa kan lakkoofsa Itoophiyaatti sa'aatii 3 kaasee isiniif darba. Kanneen televizyiinii irraa ilaaluu hin dandeenyes YouTube chaanaalii qaanqee shoo irratti isiniif darbaa. YouTube chaanaalii keenya sabiskiraayibii godhaa. Ergaa keenyaaf yaada yoo qabdan nu barreessaa. Sagantaa keenya ispoonsara gochuun daldala keessan beeksifachuu kan barbaadan lakkoofsa bilbilaa 99455999 nuuf bilbilaa. Sagantaa guyyaa har'aa qabatee kan isiniif dhiyaate jeneraaltichi keessan kun qaxaleen keessan Habtaa Muulamuuti. Sagantaa keenya torban hin qabannee isiniif dhiyaannu ispoonsara gochuun kan nu cinaa dhaabbataa jiru. Brighton Motors baay'ee isin galateeffannaa. Keessummaan keenya har'aa nama guddaa tokkoon isiniif qaba. Torban kana sooshaal miidiyaa sammuu namoota baay'ee kan to'ataa jiru. Baadiyyaa naqamtee keessaa barbaannee finne istiidiyoo keenyatti maqaan isaanii obbo Eebbaa Lammii jedhamu asirra laqaas turaniiru. Itti deebina. Obbo Leeba kottaa gara waltajjiitti. Miidiyaa kanaaf. Kan na dhiyeessitan qaanqee shoo irratti obbo Habtaa Muulamuu baay'ee galatoomaa baga jiraattee har'a geesse. Ayyee naaf ta'a. Asirra laqa baga nagaan nuftan. Baga nagaan nu eeddanii. Nagaa keessanii. Nagaa galatoomaa Waaqayyoo. Aga dhagaa dhageessanii Brighton Motors dhiyeessii konkolaataalee manaa fi hojii haaraa qaqqa yookaan 00 ka ta'e gatii madaalawaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya buunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsi 1ffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qirqos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi 2ffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugduubaan. Lakkoofsa bilbilaa 0964536382 yookaan 0114653 quunnamuu dandeessu. Brighton Motors. Kaleessa meeqatti as geessan galgala? Kaleessa naannoo sa'aatii 9 fi walakka. Hin dadhabne? Maal egaa dadhabuun immoo waanuma jiruudha. Dadhabuun namni uumamni isaa dhoqqeen marraa dhufe miginaadaleef dhoqqeen yeroo itti lallaafame dire. Lafa onaa keessa barbaaddattaniin argattan baadiyyaa bu'aa bayii kana keessatti nama quuqama Oromoo ibsu barbaanna. Oromoon ilmaan abbaa tokkooti jettanii lafa onaa keessatti gaarreen bu'aa bayii naannaa namni deemeen dhanne kan makiinaan hin argamne kan namni barbaadeen dhanne keessatti barbaadaniin argachuu qofaasaniif galatooma. Nutis baay'ee isin jaallannaa isin kabajna lafa dheeraa kana nu dhageessanii dhufuu keessanii fi karaan akkam ture? Karaan nagaadha Waaqayyoof galatu. Yeroo jalqabaa keessanii Finfinnee dhufuun? Yeroo jalqabaa yeroo dhufe akkanumaanii amma ta'etti karaan duraan cirrachaa gidduutti immoo ispaaltii uffatee ture. Ispaaltiin immoo diddiigamee karaanis kolbi gudaris qixxaa'ee karaa kan biraa jammaree yeroon achi ga'u abjuun ta'enu. Abjuun ta'enu kolba gudar yooman gadi bu'aa. Waggaa meeqaffaa keessatti deebitee dhuftan Finfinnee? Waggaa 14. Jijjiiramne isinitti? Natti jijjiirame waggaa 7 kanallee. Mucaan koo tokko Aadde Warqinash Eebbaa kan jedhamtu abbaan manaa ishee poolisiidha. Bachoo qarsaa maalimaa jirti. Ishee fidee mucaa ishee fi abbaa manaa wal agarsiisuudhaaf hamboon ga'een deebi'ee waliin baane. Achi waliin dhumne gara keessatti. Eessa jiraattu jireenyaan? Ani aanaa waayyuu tuqaayaa jalan jiraadha. Baadiyyaa keessa? Baadiyyaa keessa. Wallagga baati? Wallagga waa aanaa waayyuu tuqaa gandaa daaloo koomtuun jiraadha. Obbo Eebbaa Lammii abbaa ijoollee meeqaati? Obbo Eebbaa Lammii abbaa du'aamaaf jiraatti abbaa ijoollee 10 ture amma abbaa ijoollee 8. Ijoollee 8 qabdu. Ijoollee 2 hin jiran. Bultii qabdu. Amma kanattis miti warri koo guddoon Aadde Eebbisee Aagaa kan 83 wal fuunee ijoollee walirraa warree du'aanarraa boqotanii. Waaqayyo nafsa isaanii naaf amaaru. Isheen guyyaa keessaa immoo meedaatti nagattee deemuu isheetii fi ijoollee ishees jireenya koo sarcaaftee deemuudhaan
باي يوم ندبي سنن قد داجر أما مو مال قد تريسي نوكينو سمونا ما باي يكي سغلتني أرتستي قدادا يرو أما نمي سوالا لنجرو خرايو إسني وجينا دي مودة دم نم نمي أسي أسي إسي مبوتا ديب إمبي كم تدري وفافتون تير يرو كوت تبسچو واري الكنيس ربراكا إيه واري قياس يرون قوت قوت يرون چلو چلو يرون تسو تسو اتبقون نالافن وجد مالينة تتوليس وانو من اقمت تسو وقا ميك ارقام سينك وقا نات أبا چويا الكب داني وقا كوما لما ممانو سدتمي أفر أجر راكاس تايت أبتن أجر راكاس انت بتاج سيناكي سنغافن قرد مو وطادر تورتن إرانا مسراك التسمت انتوري يا رجل التبوي إنسا سومالي في إيوه التبوي إنسا سومالي في توبيا دا سومالي تسمتين توري وقامي كافي وتدل ترتا يعني داعي مسماشي وجي وقاك أجانا قلقل برو ما درجيت مني كون إيه ده سيناك يستمو أكاكيون كيسانيس أدوا ورد كيلولان كيساتو كويرن إيه بانكينيا أكاكيون كينيا أربانيا دا بانكينيا تلهم مكان تدوسانين كينيا ماله أكاكيون كينيا أربانيا دا ونسمو إلمان أبادو كوداني أني توقفان دولة لما فا أبطارك أني لما كان جرموس نواجين دولة أبودي ربا لما مو أبا وياني كاناف دولة وني إلمان أبادو كدولتو سدي أبولي مجان كيسن سواتا دريرانا مجان كيسن مجاكو كان مو كان أمان نيكولن بينن نم نيكولن ألا تشوزان بينن مو نانو أدي أماجر واتا در إيه ماتي دمانا كاكلي راكاست ني بيجا كان ارسا غودا كفلت جي ارسا ما غودا كفلوني واو ما دي باو نون قام يو قنس گمچيبني يو لولس گمچيبني وان ما توكون جيرين امتاز گمچيبني و تو گاف توكو امني كينن موفتين نان نون كينيو تو موفتين و قام اورمو يا في اورمو وليت بو كانتو نكا كاسه يوني هاسه يون قرار گدالاتا تنو سمون كل رغوارا لاتا مي نوجل كما بيت كوشي ايشي دوران نغاسين غافدا نغاوا قيو سني وجينا تو صوفتني مرتني متا دمبي مورا تيكا گد فدا ولتني بلتني نغا يسوس ترا أبا أوما قد أبيكان نقف فتا يسوس يسوس ما دم داري قدو كان دربان كان كان نمب دايان لولي كيسي مبابن دو أبي مبابن هنغفا نقدا تيبان دباباسا هنغفا سقدا كان سانجلا باسا يمون ديم سافكو يا يسوس كريستوس كرافقو كناتنا ديسي يمون تبافكو موادر ابانا عربكو تناميسي اللي يابا جما جلي تفك ابا غافت ايك كمساسان اتنغرفو يسوس كتشيك ابا غافر هرساتي بدين نما باسا غافت ايك كمساسا بيين نما نياتاενا باتي قد سفو يا كتاتي منا دانيا درب اقوم يا كتاتي دبي جبنا موت وانا انجرو واسينغتي باسا بي يا بلاتي اجاجني داكو تاني بوكيسو لالا تدبدا دبي زمانا ما انو اوبسغدا ان كان ممتي ان كان لفمتي بورسا كيستا ينكل سدسو يمونا قتني يمو قلتني وقف دنداني فرنا ما دبا دم رمي آو يوفر كادا بني ويوفر يادا بني قياد وكبستان قياك اللالني والروس لا أرمى ألن ما جب موامبرا رداو فيتي قبا قودا هو الجير رفني هو الجين فني مو هنجرا سراني اندو آسراني مدينتي إنما نودا باجي غلط مسين كو كان جلقبا اكمتين تبچو جلقبدن مسين كو كان اكنتي جمري دوري 40 وردو لفي سكاني دمو سكفلوني وانتي كو قمنه تتاي
أمر أتينا ركوب ساجرو سبارتا ليو كوماندو بيراوي ودو دوبا كينيا نفاني أترام تبريد دمانون جدو ونبو ومزو أرغالا بورغالا لليورا ناتي كانتو ينو بارباي ومريباي لكوب وغان ماني وناسا وفكي ومريباي بارباي لكوب إني جراسة دتة بدي قالوت وتو بدي قالوا مكرات أبو جنين تشفنا مي دو إكرات تف إني أبصق أبو مون نكاكينيا إدو شنس إدو جاس إدو تربس ركوتا مي لك بيا كوف لكن كاي دو أرتي في جول لنا نين كوسي نمني أنا أم بنا ولي وام متين جنين أبسمان وتو جيسينو مودوما ولي تبوني وكم يكون درس جرا مسجرا ام مسجرا درس جرا وكم ران كان كاني هيغان ورب ستاني دي اجاجاس نيتانو توسي مرانو اجاجاس نيتانو وتوسي مرانو وتوسي ني وجينكو غبنو دي لا قال قطرم تو بريد دمانو نجتني ميكانو درا دربالو لا ان وما اكفاني متو دي إني كرا سلا ونين جفنو لنا شتبنو سلا يو كرار كسيراتي إيغا باتر بنياني ومني سالا فيتي شيكنا مو أكوما دوريان توتا كبن يفان كان لن نتاتي آورو ميان كبنو لن نتلوان كاقاش أتران جل كبدل أتران نيغا إيرونا تشي ديبو وان كنا نجرو أركي كنا والا لينا أما كيسان كيسان جرا راساتي راسال من لغا كوكوتيل مدربي مالي نكي ستين امني يرومي كفاد امتن يروشن يروشن امتن اي كنوز الى كنس سنت مولتا الى كنس سنت مولتا الى كنس سنت مولتا الى كنس سنت مولتا الى كن مونرغتو لتو تشالي لو دادا لو لي سارتي كا كنو دمت مسراكتي ادو سدين امي سامين تدو لمنا علي بركي فاجن ترت اي علي بركي وجني اي اني غير متقرا لولا ترت ريدو قراو تولو نمني نانو كينيا غا يوني سني لكاي بورسانو غوريم فيتو ميديا موت ما يوم فيتو اتمي ازماري كينيا قوي ديرا غا لفكي سيتي كان قبتي غندر ديمتي تينيا تابيو نيا دمالتا ودو تشانج ما يجول ناناتي بوكولو نمان تشبسي هاغاريا نمان تشبسي أدرانا نرفسينا أتمنى أن كجيل لنا لا يدين كل فسيس. إيه سفاتة بتم مزن مزنكو. مالي جباجي ما تافا غندا غوتو قدافا غندا ورا بابو مينيا با. كده فارتيم. غندا إلفا تافا. وانا دان دامي وبارك أبونا رتوتون سبات فرن كامر قد تني جولة. كم يوم جابا تبتر يوم أرجعتوا. ماليغا فرانكاشانيس اديس دومبولوسن توفدو كاتين دايما بوكسو بانانا جولي كاناتي ايوند غربان تيك توك يرا اسم باسيكون غربان كوني انا سيبوشريتي يرو اتمنى انا درا بدي بايكو كمان قبا عاملي في ناسي كيسا بيلي بي منما نتوفسون قبو وتو بوليسكو بودي ريبال مينجرو تاي waqay umuri sha umuri arange sana fa godu maskale olana kanjeram tumo abode sikoto kotinno le arkade naayti mane idatti darba tameture isheni opsalisi sa yegdeetti opsas qabdi muchako obbo shibru eba muchako ishema qarrasha bodde qalbesa eba qalbesa yechun opsana kenni yagufta قلبي جلجلنا كان يدي اوري كوفرت تيفي التيرفت فرت تبد مو ابو عبدي كان جرمو غدال الناس الناس تيكي ساعات ايرا اما ابا يقول سديتي دل اما غافا اسنين ارغني ميديا ددارت فيسبوك تيك توك رت جو لينك سماجر اني ثوكو ابانكي نيا مكانو بليس وثون نما غدا ثاني اني وفوني ما ندابچو قمنا bara barani tin rab samna utu banke nya ise ini do komo oji sati maltu na dibe ina timale o fe de ko
wanga bunuti dise mana egu dise mina ane egu dise unui baka hoji kenya ranu balle se ori banuti sisi sasa saje dani natab ani mo arisa chapsa chura vire badial kansa diwal kana furfal kansa mfa pulenu بوسس روما بلبل كيس انا رودو من ورغ تيكو كانا كيس تبايي بلبل ما دروما اكسسني بلبل مو ارغ تيك توك رباتني مال واقيو فغلتو ارغ مو شانسوني تيك توك رنا باسيتي مال مال تو مخو داني تو نو غلغ شبول سكي مال حرام اي مال مال تو وامي بارك ابو ناناكن دوكم تبايي مال غا waaqa karaan nu ga'ee fi haati yesus kristos an gooftaa keenya deesse miyee maramiin isheen qanii irraa kabajamtu amiin amiin mee tokko irra nu buusa mee irra nu buusa mee tokko botoroon jiguu jirtu haftee ko dhaggeeffadhu gaasaa koo barreeffadhu qottoo nu galaafattee اختران غابو جرتو عرارة كدا جرتو ديران وغلافت واي اختراسنا جارسي قدان ازدولي دبلتان ازدولي ميري دينا تولي سيدان ساسي جارمي قلمي ساسي جارمي ومن نجالتا ميرين قدرو بيشبي هم سيني نود اليسانا ديمس نوغالي inni hambaa femmoome galma guddaa jaarsise gadhee lafa laashise dheenga daroobe cabbi waaqti gadaa oromoo waaqti ayyuu ganamaa ammoomee galas argadhu rabbii acaacii kuteen darba silaa isaan himamteen dhumtuu mataa ishee buteen darba agadhagaa dhageessanii Brighton Motors AC konkolaataalee manaa fi hojii haaraa qaqqayyoo kan 00 kate gatii madaalawaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya buunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsi 1ffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qirqos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi 2ffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugduubaan. Lakkoofsa bilbilaa 0964536382 yookaan 0114653 qunnamuu dandeessu. Brighton Motors baay'ee isin galateeffannaa. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa keessummaan har'a qaanqee shootti isiniif qabannee dhufne gana akkuma argaa jirtan suuper istaarii ta'anii artistii guddaa ta'anii magaalaa naqamtee irraa gaardii lamaaf jirnu fanarra obbo Eebbaa Lammii jedhamu nama tokkotu bilbilee na gaafachaa ture abbaa sana wajjin wal isin quunnamsiisa. Nagaan galaniiru sirriitti naa keessummeessii nama jedhetu jira lafa isin dhuftanii bilbilaaf mee waliin waan isaan jedhan dhaggeeffatu hin dubbistu. Akkamitti akka dubbistan isintu beeka. Hin jedhamu bilbila keessanirraa maqaan isaa. Isinitti dhufu. Naa bilbila hin jedhamu. Hello. Ani. Dubbisa kino marartu obbo Eebbaa. Dubbisa. Marartu. Ani. Akkami. Naga. Akkami qashxii ko qeesiin si bira jiru. Eerakani. Ano hojii iddoo biraan jira ano lafa hojii jira. Maaloo bilbila irra naan kaachiftuure ano iddoo sana ga'een egaa dubbisuudhaafi galatoomaa jedhee. Baay'ee baay'ee siin galateeffadha miidiyaa wajjin wal arginee kanarratti qaala milillisii walii goone jedhee sana yaade. Nawwalaniiru illeeti mariiko. Bunnati danfistes kursii ati qopheessites dukkanaan natti gufattee harki kee eebbifamuu jaalalli keessa urgaa'u buddeeni isa guddaa isaammoo walii wajjin nuufa cabsu inneetti gammanna. Buddeen isa guddaa isaa immoo walii wajjin nuufa baasu guyyaa waaqayyoo wal argina inni gammanna laa miidiyaa irra jira. Isaaniin barbaadanii reemmas qeesiifaa barbaadeen ture sumaan galateeffachuun barbaada kaa eega isaan mana hin jiraanne ree miidiyaan dhaabatee nama eegaa. Masiinqoodhaanis laphee furattaniitti fakkaata maal sirriitti. Wanta nannaamee darbume gaasa xanyaa dhageessame wanta nannaamee darbume gaarri gamaa dambaraa dambiin gamaa kichuudhaan
Ambisa muram male fit eje koram maleve. Barri amma chimadam siran namas tibkidam killen samma samadam. Nutti tolera jenne isabakke sintugnu nutti amma ta jenne sisa kesa sintugnu. Yoda batan indaku yota animbu kesu. Unkan namal lemiti unkan lafal lemiti amborsa kesa ta esa killen sadesu. Gadi semma nakaba brahmana sadate lafise namakaba. Engad dero be chabbi waqti gadi oromo me hambakke jirus fidi hanke sas of sakenni fi waqti ayu gane ma arara fidi rabbiyum nama gafanna andi deme kota waqa gafanne me jarsa gadi oromo qeso tasi wamanna sheko tasi wamanna hayu gane ma swamne warra buttas wamanne Oda jala kupanne tinna gudda wa manne kota naga wal gafanne kota rara kadanna akagada oromoti kane uko widanne malka gubbati bane tullu gubbati bane akara rabusu kota naga kadanna inni bakkes nu gali kanke sas nu bubuli unda samano de sanangarana bobesa umanni biya fiya erom biya safiya ani konko fani yame mena gafi di rabbi gaddaro be tabbi waqti gadaro mo mena ganu di rabbi daye kala kan bartoko abaki sen sinit e kamani nama fqonna qota turtani emtiti oji wal abdan eye manarra batani bati sadif e saturtani bi yette debita e sirida e ani e mucha gara balle tinturi anga tokko kase anga wogga torbat gara ballinani utun kosa kote qonna wajjeduti malo kotuti min anir maddu malo kote base no kullisira kotu min anir maddu jedeni min an e base ta angiratul Amale waqayyo biyon sa tasalbatu sani do duga jiru ani do so banjira sani do jalalle sani da kaniti abani buddena ko suni do jalalle sani turani ganama ka sem masati sagalitti utu cire kursi sinyatini utu minan do nu minan sana cidir ragenne hanga kulle sutti darga gona matorba wajji utu jiruti mali kuni Oshashanguni bokano kuno du mesaye du fe urri la faqabate kon ko shetti gatte se minan ko lo la nya ci suumna sangota ko balle sufi yededi nu arab sa du fe arake ku fe arani kana anu kana wala fe kana ko te kana ojjede ba se sirpsi se ati warra sa wona biro jiru jolle sa wona biro jiru ati nya de omiti fafanno gilgile nu biro jira arake no kuno nu biro jira isa dubo nyanne o balage bana attami konko dumnare jolle wari minannani konko dumu yedeni bunatti se ungatte nyunu arab sa dumnalani ma kana je se ondo e malta yedeni e bofrad ba waxe anyat iye sa kufte garanga chana abba budde na kelolta himba kattu ijike ayamu kotte babte tunyatin utun nugin Ututin kabane fatin minano manangenye odi targite male garatto nargine himba battu biraya suuta ide kabane fatya sa duge ku feder de fatya minan saher mate yagalu baragir sangasan iftwe ishe babba ko yedena babba ko kabaye pai en sanjal damo wan sanjirani jalangal galu na babako an wan sambe ko male budden sani nya danati fakkata Rosan ne botari saraketti bite Rosan datta ban yero san qobe da ban qobe tibite ofi ko kullade me surresi tibite nan jalla danan qotafi haada warra ko haada mana qarre birattille fani mari mana dawe jolle namma utula fam bayinu ce ku da warra lalti ani amma san du ani narra la ya malti biyoni san itasalbatu e basani nya danatti fakkata kala fakkata kafte mana fakkata otiyo la mabdatta nigalta barasan egani manarra bayeni eron minan sana gashe jedutti
guto giddaake sangadi badi jiya to ko torballa ma amman qabu hola satatu nda ko satatu jabbi satatu isanin abdedde haada warra ko garada godedde isanin abdedde ittigaten ji after balla malake guto giddaake satae mandara tidas mandara raqes mandara farsos walingae basen qota bata turen yerozen wanguda zeteni birisadde tamni qotiyo to kobita amas birisagal tama birisadde tama qotiyo cindi bitadden ega qufannati dagami fakata artichite pitokos bitendirisi zaru hebuna qunala ma wajnati dagami moyes qufte wani margite yaddi ninnu manjettu kanafika doctor akabaje dem tanim mo manata ko bultan ammo dewe achiti mo wana ka fikri to ko to sigabate shemo ma ni sayumo mana qallu to qoreteni udu mana asmaruti wambare dagana nanjalada shemo na qabeje te qallu ti ni imatte qallu ni ko wana jesuti baqadena san kuse badi ma ni na ko ti na ngayo kana ya ni ber kakana ni ti dubanaka ana yura na jisani timmo mali ni ndatune wayini akabba fi wayina kala fi dane ore jalal mal jetta ni mo yara yero sada yero fikri sagabade mal jetta ni masingo shagar baye ngom malala urjin kara tokolote ashabate ko narasa muddi kaba tokogote mitiku waya mirole shambutan ay wayake irkin funa tamsitole rakade nay makate tafi tafi fambajime gosu ndarare jigame gafi gafi fandarbime yosu garan nacitame harren gisau daltuda gisau ngaba machese ishembare dubaduda ya dushen nadalachese ya mukafiti kabume gogela gadabatami ya namaniti kabume sobena majalatame galena marram fatanjere ana kashin masakete garan كسيتي لبي فرتن اندلا ايه اجوما والجالتني اجوما والجالن ايه ما له باورانيك سيالو باورانيك سيتو تشمبر با اما موجدانو مزاير تيك توك يرباتني بالبلي كيسن الكني غيا بالبلما اما سيغاوا كايو غيا كما فكاتا ani mbeku durbumti karre una buttede soda el kampu duranna jachabede nda yekolfa minjalle duma kolfa ra ko kabum bare malim bare duka utuma tayellega yo rabbi gudanjene qabinno mamiti isheno yergisa wa qayyumo shitto dibata na fagadisu amen jede talen kana wagame qata wagame qaf qabdu masin qokun wandullo me fakkata mali guno lalaka mano barani waga didami saddet kana ka qabatani ta jijiru harat ne mutu jijirame mon badare tu basen ko wanno to ko argadde wa qabdu wa nabra qabdu kenna na motat wa sinike kenne ta sinu matan kenna wa jijir terra ishi agane to harka du angeltan ishi kana kana sinif kenne eh nama da suambo je da motokko da ishi da suambo yaram eh ta kana tana kenni nan jire jirenyi ballani sani fa kennamu amen kabras jiramas ishi nagar to kan ta ishi tokko jira lama jira ishi sadi jira ايشي افور جرا ايشي شان كان موكان سنيف كنه ايه نما الدنيا انغاسو جدمو ايشي الدنيا انغاسو كوني نما يروجل قباف راديو
Ethiopia ke set afan oromotini commentator yero kubba milat abatan haso eshi isatu sinifken kanamu eshi wa qayyo hakadu was studio ke dufani ndinjede umuri danjiru echad yasuma jira wa qayyo jirenya angae jirenya angae jirenya ballatu isani falatu ulfina ndabarreba ulfina barabara isani falatu ustoma barabara isani falatu buddeniti buddeni isani fadabalu isinini mo kuno utu obolesi konan barbarin utu durbin konan barbarin qillen sarra argitani namni kun gara ummata Ethiopia ti fatti hadu bakke abu yettani kan bakke nabaftani jirenya dokate namni jiru ballasi ni falatu qillesi biya las qillesi biya kessas nagasi ni fatu jen kanaga isantu sinif kenne masinqo dafis wa modda to kotin bitattani birikuma jatama eshi accounti ke sani sinkenya namoni gargaru barbadden eshi gamakenya no ton tane accounti ke sana zelatti barrefa mejira eshi banki go samenga qabdu go sa afur qabdu commercial bank of ethiopia jira awash jira cooperative jira oromia jira isini fayergan namis gargaru barbad eshi namabiya kana farsa ka falira umurin ke sani sokera yero kana tumuri kana qottani jiraachu ndandeessani namni isin gargaru barbaade accounti isin ayergu kennan biras jira eshi wiya kana mo kana isin bite artista dalega machuti eshi imbetu ni sirbasa eye inde nyu maalum attite nya gurba jiru sana betu beka isatu isin bite eshi kana mo awfatani jere sufi bareda isin bitera kesa shamzini sijira eshi sanin darini sinisimo ta an erga kana nangesani kama jamajinna kun kan kesani eshi asesini kenya eshi sanaduwasi momiti kopesi sini biter eshi kno eshi kunis kan kesan awul fadani ya eriotiko sadan kanatu eshi sincina dabate midian kenya mo transportation ni ke san nama sim fide dufe ojin gejiba ke san dande ase sim fidera accounting ke san asara jirun sin gargaru kana utu karati sin jelam badin banki ke sada tani ka wotani galtu kal kun kan ke san banki banki duma ke san jira miti gafa si banu jolle ojin anne ke saka wotu eshi ma akasit batane odem tani si duriye namara ho asisini kaure mo acho acho masin bodi lucky bug atao si bodi lucky yo imba dinar ka ma ki bug mal sile no karajen sile so karajen no he ma kana jinan na ladde.